Akkana goona jenne maaltu jijjiire kaayyoo keenya sana? Sheexana maaliin nutti ol gale? Eessaan nutti gale immoo? Mataadhaan immoo eegeedhaan. Warri immoo heerumtanu yeroo ammaa kana Mubaariki nama nama biraa fakkeenya godhadhu. Yaa obboleettii koo, natti heerumuu jette, fakkeenya la. Yaa obboleettii koo, natti heerumuu jette, yoo maatiin koo, haatiif abbaan koo dhiban illee obbolaan koo jiru gatii ta'eef, yoo maatiin koo dhaqee maatii kee argan sanaa jette jiraatta. Afaan guutuu qabda haasa'uudha. Yoo inni si miidhe, abbaa akkana naan jedhe, haadha koo akkana naan jedhe jettee himattee sirraa gala. Maatii kee kabachiisi. Ishi. Yoo inni farankaa wanti inni himatu mikinaanni an farankaan qabu maatii keetti maatii koo erguudha siin jedha. Rakkennaa yoo jette immoo tokko tokko, laa, an farankaa keetiin maatii koo erguun barbaadu jedha. Liqeeffadhu, nan kaffalaa jedhe. Akka taate amansiisiitii tuulattee mana isaatti ol hin galin, maatii kee, maatiin isaa maatii kee dhaqan. Tokko kabaja maatii kee. Abbayyeen kee hirkatee taa'ama. Dhageesseera? Fakkeenyaaf an abbaa amma abbaadhaan ilmoon koo durbaa, yoo Rabbi ilmoo durbaa naa kenne, nan kadhee kadhee dadhabe, Rabbiin akka Rabbi naa kennu gamanumaan du'aa naa kadhaa, ilmoo durbaa naan hawwaa. Ilmoon koo yoo siin dhattee qurcii quba hin qabne natti argatte jechuudha. Nan gammada. Abbaa gatiin ta'eef hirkadhee taa'aa jechuudha. Intala koo kennachuu nan hawwaa. Abbaa rakkataa kamiyyuu haa ta'u dhufeeruma kabajaan ilmoo kee naa kenni naan jedhee, fudhu jedhee kenneefi, intala koo gaafadhee, intala koo hin jaallatte of eeggadhee gorfadhee kenneefi, gaafa inni intala koo miidhee ilma koo irratti an bofa. Si galee na kabachiifte ilmoon koo jechuudha. Ollaan dhufee ollaa koo waammadha kana sana. Kottaa balu. Kottaa Oroo family, Oroo gifter, kottaa. Gara koo geessee kunoo jaarsa ergatte akkasii Dubaayii deekkanaati. Akkasii baga gammadde shok tusi salphisine kana, wallaahi Rabbi ulfinatti si hambisu jedhee akka inni gammadu maatiin. Akka inni gammadu maal jedhee sitti himu. Malee maatii waan sirraan barbaadu gammachuu maatii keessa jiru atis maatii taatee arguuf jirta. Akka haati keetti gammaddu jechuudha. Uffattee, shaa jettee, dhiqattee, dibattee gammaddee jechuudha. Suuta diinqa keessa teessee jechuudha. Soddaa laalti haati hattee. Suutumaan. Diraamaadhaan yaa gammachuusa. Yaa soddaa dhufaa jiru jennaan. Inni sun obboleessa, namni beeku yoo jiraate immoo. Inni sun inni duraa sun obboleessa. Hatamee laalama, diinqa taa'amee suutumaan laalama namni ol galu jechuudha. Suutumaan. Isaan fuulduraan sun abbaadha. Akkasii ilaalli sun obboleessa shamizii diimaa sun obboleessa abbaati. Beektoonni qabala dubartoota haadholii keenya. Gammachuudhaan jechuudha, qaawwaan laalanii, qaawwa baafatanii uranii, qaawwaan laalanii gammadanii jechuudha, gammachuu mana keetti galchita. Erbee ati soqoladhuu olii gad deemi malee intala mandaraa. Ati soqoladhuu akka waan bakkee keessa argamte simbira taate jechuudha. Barriftee lattaa hudduu keessa dhiitee si baasa. Gaafa kabaja haadhaaf abbaa keetti hortee kabaja argatta. Wallaahi haadhaaf abbaa keetti kabaja hortu malee wallaahi hin kabajamtu. Wallaahi haadhaaf abbaa keetti kabaja hortu malee yoo ati kabajamte mubaarakicha hin hattu tufi bakka argitetti. Hin hidhata, bakki ta'e hin hidhata kalas. Bakki ta'e hin hidhata. Dhiira Rabbiin qajeelche 100 keessaa 10 argatta. Nama utuu haadhaaf abbaa keetti nama hin argatin Rabbi si wajjin jiraatu. Obboleessoo, seenaa yeroo gabaabaa biyya kee yeroo jirte kanatti boolii boolee abbaan manaa warra obaase. Kaayiroo jette biyyan keessa jiru kana keessatti. Boolii Haayilaanditti boola'ee warra isaa obaase. Kan caala maal hedduu? Subhaanallah. Dhiira akkanaa fa'i jedhala. Boolii Haayilaanditti boola'ee haadha manaa isaa obaase. Haadha manaa tun ta'in sarraatanyaadha silumayyuu. Dugda sii ilaalee, qaqqabee ilaalee, akkami dugdi isiin hojjetaa jedhee hojii galchee yoo 2 3 hojjettee isiin baatee eegee lafaan qabdee teessu. Mana keessatti mi'aa jennaan. Ka'i jedheen boolii itti naqee afaanii obaase. Seenaa yeroo gabaabaati. Meeqatu ulfooftee ilmoon durbaa yeroo heerumte waan soba hin qabne, ilmoon durbaa kan isiin heerumaa buutuuf ilmoo baattee, fuunfattee, dhungattee, haammattee taa'uu barbaaddi. Ji'a 2-3 booddee dhattee hojii hojjettee, ilmoo isii wareegama kan duraa caala mataaf hudduudhaan gaggaragaltee hojjettee jiraachifachuu, guddifachuu barbaaddi. Siin eeyyamu abbaan manaa keeti. Obboleessoo, ilmoo durbaa yoo fuute Rabbiin sodaadhu. Kenniif ilmoo. Kan namaa kennu Rabbii, Rabbiin biraa argatta. Hojjettee guddifatti. Yoo isiin ulfoofte baasi hin jedhin, hawwitee ulfoofte. Meeqa kan ilmoo isiitiif jecha wareegama kafalte. Abbaa mana jaallattutti baate. Dideenii jennaan. Meeqa kan dhaqxee mana hojii teesse, abbaan manaa kootii ijaazaan bahinnaan, madaamiin ijaazaan baatu naan jette, itti dhossatte, ji'a 4 geessee, ji'a 4tti ulfa ji'a 4 hin gammada seetee, yeroo isiin fidde dhuftu garaa keessa dhiite. Dubartiin heerumnaan hawwiin isii ilmoo argachuudha. Obboleesso, wallaahii kan guddisu Rabbi, kenniif. Wallaahi, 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 wallaahi isinin jedha maqaa Rabbiitiin. Waa tokko miidhaa wayii fideen dhufe ilmoon riskii isaa fudhatee dhufa. Ati gatii ilmoo hin arganne jettee, obboleessa koo, hin sodaatin. Wallaahi sin jedha, riskii isaa fudhatee yookiin dhalatee ka'ee dhufaa riskii isaa, yookiin tun hin dhalatin sii banama. Ana ofiifan arge. Erga ilmoon koo dhalatee anaa gaggabee gadi ba'ee ani geemii akka ergasii sa'aatii 24 nan taa'ama? Hin taa'u. Wallaahi riskii isaa fudhatee dhufa, barakaa fudhatee dhufa ilmoon. Kanaaf obboleessa koo, kan guddisu Rabbi, ilmoo argattu dhiisi. Dubartiidha dadhabduudha, miskiina, deessee hoosifachuu hawwiti. Deessee fuunfachuu hawwiti. Deessee dhungachuu hawwiti. Yoo waa biraa dhowwatte ilmoo tokko hin dhowwatin. Dubartiin haadha galataa keenyaati biyya namaa keessatti. Ji'a 1 yoo ciifte ciifti, yookiin immoo ji'a 2 yoo ciifte ciifti mana keessa. Sanuu birrii walitti qabattee deessii, gaafa ji'a 2 dhiiftee hojii galtii, situ guddisa, atis hin gammadda. Amma jibbite malee gaafa ilmoon dhalate wallaahi hin gammadda, dhiirris isii caala gammadda. Ilmoo keetii wajjin busy taata. Yoo qumaara taphatta ta'e qumaara dhiifta, yoo dhugaatii dhugda ta'e dhugaatii dhiifta. Amala suusii adda addaa dhiifta ilmoo keetii jettee. Yaa urgaasa! Yaa tapha ilmoo keetii! Yaa sagalee ni dhageesse hundarratti abeet abeet gisee 100 jechuu, wallaahi gammaddee jiraatta ofirra gangalchite. Ilaali, jarrabi, ilaali obboleessa koo. Wallaahi sodaatin Rabbiin qabda. Gammachiisi, hin gammadda. Dubartii gammachiisi. Fuunaan ilmoo kenniif. Rabbi sitti si gaafata. Hadha si jaallachuuf jecha. Yoo ati waggaatti qaxartes, waggaa 5tti qaxartes, ishii jettee waggaa 8 fayyaafaa. Yaa obboleessa waggaa 8 dugda dubartii teessee mana teessee nyaattu. Addunyaan hin guutu. Mucaan kun umrii isii dabalaa deemaa jira. Gaafa sitti heerumtu 25, saddeetootti daballe 33 ta'a. San booda waggaa 7 yookiin waggaa 8 malee hin qabdu. Dahuu dhaabuudhaaf. Akka dhiiraatii miti dubartiin. Waggaa 42tti daha dhaabdi. Rabbi sodaadhu ka, duniyaan duniyaadha, yookiin duniyaa walitti qabaartu kana dugda siirkaa fuutee walitti qabaartu, yookiin nyaatta yookiin nyaattu. Rabbi sodaadhu, gammachiisi, fudhu birrii ka ilmoon gammachiisi. Harree sii taati, sana booddee immoo kan ergasii caala deessee dadhabdi hin se'in. Ilmoo isiitii jettee harree taati. Si jaallatti waan ta'eef si jala taa'arti. Rabbii sodaadhu, waggaa 2 caalan tursin. Nu biyya gallee mana ijaarrannee, akkasii mana akka baabaluutti, akka mubaarikitti mana ijaarrannee, Jimmatti, iddoo kanaatti dhageessanii, akka balutti mana ijaarradhee kee, akkas karaa gaariitti akkana mana bitadhee, akkana suuqii ijaarradhee kee galee kee ilmoo argadha inni ati jettu, tikkeettii kutamee sirka jiru sana maafi dagatte ati? Meeqa kan guyyaatti du'aa jiru? Ani hiriyoota koo afur shan qabaneera Kaayiroo keessatti. Hiriyoonni koo 20 30 olii immoo Ameerikaa, Awustiraaliyaa deemaniiru. An asittan du'a ta'a, maal beekama? Maga haga jirutti yoo kayri yaadne hoo? Guyyaa beellama keenyaa hin beeknu nu. Nuun beellamataa jirra. Waggaa 5 beellamanna fuulduratti. Waggaa 10 beellamanna. Tusi jaallattu yookaan ati adagaa makiinaa sii kenna rabbi. Duuti hoo ati mana inni sharranyaan akkanaa warra keetiin waggaa lammadhaa biyya gallee deenyaa Ameerikaa innee naamin jettee beellamtu yeroon qaxaroo keetii yoo ga'ee jennaan si dhabde hoo. Lama miidhamti tokko ilmoo sirraa dhabde. Si jaallatti bari. Wanni dubartii laaffisu wanni dubartiin dhiira caalaatti cimtuudha. Dubartiin dhiira caalatti malas beetti cimtuudhas. Wanni gad laaffisee jilbeeffachiisu jaalala. Bari ati duunaan abbaa manaa. Obboleesso yoo an du'e Samiiraan waa lama miidhamti. Tokko ana jaallattu dhabde lama maal qabatuun amma ulfa ta'e kan jedhu gaabbite jechuudha. Ilmoo sirraa dhabde. Jireenya isii dammarameera jechuudha. Waan sitti himaa danuu takka natti ol dhabe. Kun isa kana kan isa dhumu miti kun. Walumaa galatti nikahaatiif abbaan keessan hin beeknetti hin galinaa obboleettii koo. Dirqama abbaan si jaallate dhugumatti si jaallannaan jaalalli jiraannaan jaalala durii sana kan deebisuu danda'u dubartoota. Caarataa walirratti caaratuu dhiisaa. Hiriyaan fireendii hiriyaa janajjanuu dhiisaa. Isinis waslaattota. Dirqama abbaan manaa keetii si fuuchuu deemu yoo si jaallate geesse abbaan manaa keetii si jaallatu yoo si fuuchuu dhufe abbaa fi haadha keetti argatu jaarsa ishii. Kun furmaata jedheen ilaale tokko. Inni xumuraa immoo waa'ee sihiriiti. Obboleessa koo an sheekaa miti. Tarii sheekni as jala taa'ee obboleessa koo as jala taa'ee sheekni na dhaga'uu danda'a. Dhimma sihirii kana irratti uummanni keenya hedduun halaakameera. Kaassatan warri Kairoo Egypt, warri Sudan Khartoum himanni keessan danuu na bira ga'ee jira. An poolisii miti, wottaaddaraa miti. Yoo danda'ame fakkeenya kennuu malee nama biraati waa gochuu hin danda'u. Obboleesso, yoo haadha manaa keetti shakkite dhattee siiriitti xaxxa. Akkasiin fayyaa hin arganne. Hadha gochuu dandeessa, milkaa'uu dandeessa. Rabbii keetti kafartee, Rabbii keetti kafartee sanuu Rabbi maaluu nan dhiisa jedhe shirkiif haqa namaa malee. Maaliyyuu nan dhiisa jedhe. Shirkii Rabbiin bira waa qabdee kaatee akkamitti Rabbiin bira dhaxxaati? Rabbii si uumuu akkamitti dagatte? Yookaan immoo ammuma amantii kee daradhuuti sheexanaan na uume jedhi sheexanaa wajjin jiraadhu siirii hojjedhu atis. Erga Rabbi si uumuu barte tap tap godhaa mee ijoollee. Erga Rabbiin kee si uumuu barte maaliif isa si uume dagatte gaa? Maal obboleessi kee hojjetee argatu maaliif waan hin taane hojjettee geessitee mana keessa keessa? Fuuldura Rabbiitti maal jechuufi? Obboleessi kee dhibee hin beenneen dhibama. Waan hin beenneen mana keessa daa'imaa bula. Waan hin beenneen haadha manaa isaatiin wal jibba. Cubbuu hin beenneen haati manaatiif abbaan mana addaan ba'u. Cubbuu hin beenneen wal caqacaqaa jiraata namni jaalalli kaleessa ture. Inaaffaadha jettee dhattee gidduu jaraa keessa waa keessee. Maali garuu deebiin kee bor fuuldura Rabbiitti yeroo deemte obboleessa koo obboleettii koo. Kan sihiriidhaan halaakamtanii jirtan inni illee yoo of qaqqabatee jedhe ofirraa hiikuun rakkoon qabu ofirraa hiikkata xaxaati xaxxe. Nama hedduutu ofirraa hiikkate nan beeka. Inni dhaxxee jette garuu ati. Rabbii kee bira dhaxxe deebiin kee maali? Deebiin kee maali? Yeroo Rabbiin bira dhaxxe warraaf abbaa manaa wal jaallatu walittii baaftee. Haadhaaf ilmoo wal jibbisiiftee. Ilma namaa dhukkubanni keessaan fayyine itti hojjechiiftee. Akka inni naafatu akka inni hojjetachuu hin dandeenye mana keessatti hambiftee. Maal argatte garuu ati inni ishii ta'eera. Shayxaana Rabbi na milkeessa jedheera milkaa'eera. Yoo Rabbi isaa laafe akka inni hiikkatu karaa kennaaf Rabbiin. Ati garuu Rabbiin bira yoo dhatte. Waa biraa waa'ee zinaa keetii, waa'ee jinnii kee, waa'ee haqqii namaa nyaachuu, waa'ee maalii achi gati. Kanumaa qofa deebii qabda. Ilma namaa xaxaa kee xaxxe jechuudha. Furankaa kee baaftee ilma namaa warra abbaa manaa walitti baaftee. Nama wal jaallatu wal jibbisiiftee. Deebiin kee maali Rabbiin fuulduratti bor? Ay. Kanaaf yoo Rabbii sodaattanii yoo Rabbiin sodaattan walitti naafuu dhiisaa. Rakkoon kun inaaffaadha. Namni wal jaallate akka inni wajjin hin jiraanne, namni waa argatu hojii gaarii hojjetatu akka inni hin hojjetanne, akka inni gadi kufu. Silumayyuu immoo maal argatta? Warri bilookii keessaa ba'e kun jaljeessi tokko deemee arrabsaara. Roozii, warra bilookii ta'an hin baasinaa, kana booddee ishii nan deebisa. Jaljeessi ilaasa akkanaati, ilaanni ilmoo namaa dararu ilaasa akkanaati. Dhaggeeffatu mute godhee keen booddee bilooka. Ilaasa akkanaati laa. Siluma Rabbiin shakliis dhawwatee, fuulas dhawwatee, bineensa fakkeessee kallaqe ajala deemee arrabsaara. Gosa keetiiti laa, inni ilma namaatiin rahmatummaa hin qabne. Dajjaalii fakkaatta aslaati. Kalqaadhumti kee. Dhageesse. Maal jedhaa? Ajee deemee Rabbiin sodaadhu jedha. Waa'ee Rabbii sodaachuu maal asitti siiriistu jedhee? Immoo sitti hojjechiisi. Bareecheen Rabbiin sodaadha. Gosi keetii jira kan maasiyaan irraa fuudha. Tuman waan barbaadu jedhee immoo gosin keetii taa'ee maasiyaan irraa fuudha. Na zullumta waan ta'eef hin zullumamta Rabbiin biratti. Khayrii qabdu sila foon kee irraa kuttee naa kafalta Rabbiin biratti. Dhageesse? Kanaaf taa'ee dhaggeeffadhu, gubataadhuma. Mute lalamuu waan barreessitu. Jaljeessicha kuduraa. Kanaaf khayrii hojjetadhu, waan naa kennitu diddu foon kee sirraan fudha. Laa Ibraa koo sirraan fudhanne. Moo akkaawuntii isa lammaffaadha qabda, siifan kenna. Kanaaf obboleewwan keenya, haga danda'ame, laa Ibraa koo, wallaahi sirraan fuudhan, akkamittan sirraa fuudhan? Sanarraa qabda malee kanarraa hin qabdu. Kun isa duraaniiti, akkaawuntiin isa guddaa ilaali gattu kee. Kanaaf wallaahi haga Ameerikaatti dhaggeeffadhaa, Ibraa, haga Ameerikaatti Ibraa Ameerikaa. Akkamitti mana kana qabu Ibraan? Akkamitti dhabde mana kana koye? Moderator irraa fuuchuu danda'a. Eenyurraan fudha laata? Ibraa bariisa. Shamizii adii yoo kan uffatu Ibrahim naan jira, kenneera. Kanaaf obboleewwan keenya, Rabbii keessa sodaadhaa. Birrii keessanii maasiyaa ilma namaan takaalina. Birrii keessan baaftanii dhiiraaf dubarri yoo wal jibbe wanta ati gidduudha argattu hin jiru. Kan ati bor Rabbiin biratti gaafatamtu caala. Rabbi haqa namaatiif waan akkanaa kana, shirkii kana hin dhiisu jedhe. Dhiisi obboleetti, haa jiraatu namni jireenya isaa. Dhiisi obboleessa koo, haa hojjetu, haa argatu, obboleessa keetti hinaaffaa dhiisi. Dhiisi hinaaffaa, obboleessa keetti hinaafuu. Warra hojjetaa jirtanus immoo waan hojjetaa jirtan walitti qabadhaa, lafa kaa'adhaa. Irraa lafa kaa'adhaa. Maatii keessanuu daangaa darbitanii gargaarinaa. Gargaarsi daangaa darbe maatiin kee galatti kufan hin qaban yoo ta'e, bor ati immoo jara irratti hidhattee kufta waan ta'eef, akka bor jararraas ba'aa taatu, ofii keetiis immoo of danda'aa irraa. Wannan sodaadhu maali? Hadha waan qabdu ergitee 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 hidhattee immoo bor irratti yoo kufte maal fayyada? Hin gaabbisiifte tumar ziinaa ta'e jedhu. Of abaaru. Manatti jaarii jabaadhu. Rabbi fayyaa siif haa kennu. Rabbi si gargaara. Du'aa'ii kee kadhata. Manatti jaartee waan jarri nyaatan wacii jara argite mana yaalaa jara fayyaa jara eegnaan isii hafte walitti qabadhu akka laxee irratti hin kufne. Akka ati haadhaaf abbaa keetii cinqamtu caalaatti jarri sii cinqamu. Kana beektaa garuu? Akka ati haadha keetiif abbaa keetii yaaddu caalaatti akka haatiniif abbaan kee.